roobni ganna baranaa cimaa akka ta'e ejansiin meeteorooloojii biyyaalessaa rageera keessattu roobni kun yaa asulula laga awaashiitti jabaataa jedhe lagni awaashiis guutee qonnaan bultoota daangaasa jiraatan kan buna fayyadutti yaaddoo ta'eera qonnaan bultoonni aanaa adaamaa ganda waaqee waaqemiyyaa lagni awaashi oomisha isaan qotatan akka jalaa himan caafneef qotuma olitti sanii itti jalaa seenaa. ooyiruutti cabsineedho waajjiroo jechuudha kana ganda waaqetti yookaan jedhamu

sarara bishaan gubbaa irratti argaman kanarraa oduu isaan nu jajjabeeffamanii rakkoowwan kana keessa si seennu balaawwan kanaafi saaxilamuu hin dandeenyu jedhee tiyyaa. aan adaamaa dabalatee hawaasni aanaalee godina shawaa bahaa afur lagni awaash guutuu isaan miidhaan irra gaheera abbaan taayitaa misooma sulula awaash immoo inumaa jedhe bishaan hidha qooqaa guutuun gad dhiifamaa waan jiruuf hawaasni naannoo wanjiyaan gammataa haraa jiru of eeggannoo cimaa gochuu akka qabu hubachiise sakandii tokkotti hidha qooqaa keessaa bishaan meetiirkiiubii 200 hanga 250 tu gad dhiifamaa jira bakka laggeen galtee laga awaashitti walquunnamattis ofeeggannoon dhiyaa jiraatu hubachiise.

hanga dandeenyeen osoo balaan hin ga'iin to'achuuf yoo kanarra darbe immoo haala salphaan dandamachuun akkaataa danda'amu irratti ga'ee keenya qooddachuuf ilaaluu dhufne galtee kana barbaachisus eessuuf hojii hawaasni hojjetaa jirus waan fakkeenya ta'u. naannoo oromiyaatti sababa lagni awaash guuteen namoonni qeessaan irraa buqqaaniiru oomishni lafa heektaara kuma dhibba lama caalurra jirus manca'eera akkaataa oomisha kana bakka buusuun danda'amu irrattis qonnaaf qabeenya uumamaa oromiyaa qaamolee dhimmi kun ilaallatu waliin hojjechaa akka jiru beeksise.